maal biyya ormaa adhaquun naman dhibu galuun naman dhibay biyya ofii yagaaddisa garbuu aduun naman arguu jaran. Irra jirtu anaa dhufuu sinin jenna akkam nagaa keessanii nagaa kudha galata waaqayyo hundumti keessanuu kan kaabaaf kan dhiyaa kan bahaaf kan kaabaa iddoo lafa jirtanitti warri keessas warri alaas hundumti keessanuu nageenyi koo kan jaalalaaf kan kabaja bakkaa fi lafa isin jirtan addunyaa kana mara irratti isin akka qabu sinin jedha. Kanatti aansuudhaan immoo warra nan beekneef ani seenaadha seenaa tuubii hundumti keessanuu tolika seenaa tuubii haaraa waan ta'eef yuutuubiin koo akkuma yeroo darbe dubbadhe yuutuubiin chaanaaliin koo najaraa cufamee ture yuutuubii haaraa banadhee dhufeen jira. Kanaafuu isinis immoo yuutuubii wajjiniin qabsootiin jira waan ta'eef akka na gargaartan abdiin qaba. Innis maalinni sabiskiraayib ishee jettu sana yeroo argitan teeskaa itti buutanii akka bira dabartaniin kabajaadhaan isin gaafadha jechuudha. Hundumti keessanuu warri sabiskiraayib hin dandeenye immoo laayikiitti booskii kennaati bira darbaa isiniin jedha. Kanatti aansuudhaan immoo har'a sagantaa baay'ee isin kofalchiisuuf yookaan immoo waan qosaasa'uuf haalli keessa jiru yeroo qosaa yookaan immoo yeroo kolfuuf namatti tolu miti maaliif jennaani waan Saawudii keessatti ta'aa jiru hundumti keenya akkuma waliin beeknu wanta baay'ee gara nama nyaatuu fi wanta baay'ee nama gaddisiisudha. Yeroo tokko tokko lammii biyya Itoophiyaa jedhamu kana ta'anii dhalachuun baay'ee nama gaddisiisa. Kanuma wal qabatee jechuudha ijoolleen Saawudii keessatti dhiira dubara otoo hin jedhin dubaroonni garaa dhallee qaban kan daaniillee guyyaa 2-3 otoo dhiiga roobsanuuti mana hidhaa Saawudii keessatti darbatamaa jirantu jira. Kana otoo agarru immoo taphaa kolfuun baay'ee naman hawwisiisu jechuudha. Kanumaafuu tole kamaarreen nutis immoo mootummaan qabnu akkuma beekamu jechuudha biyyattii Itoophiyaa kana keessaa mootummaan jira yoo jenne xiqqooshiin ulfaata mootummaan jirachuun biyyattiin mootummaa qabdu biyyi mootummaa qabu biyya namaa keessatti akka sareetti gaafa akkasitti darbatamu gaafa akkasitti rakkatu kun biyya mootummaa qabu jedhamuun hin ulfaata. Kanuma wal qabatee kan mootummaa hin dhiisnaa kan mootummaan sagantaa biraarra jira warri biyya keessa jiru ajandaa biraarra jiru asitti garuu dhiigni isaanii dhangala'aa jira namni rakkachaa jira ilmoon haadharraa hidhamaa jirti haadhi ilmoo ishee gatteetti ilmoo ji'a meeqaa yookaan abbaarratti gatteetti jechuudha gaafa biyyaa bahan baraahaa dheebuu beela waan meeqa danda'anii gaafa biyya isaanii keessa ba'anii maatii keenya jijjiirra yookaan immoo jireenya keenya jijjiirra jedhanii biyya keenya jijjiirra jedhanii waan meeqa danda'anii barahaa biyya meeqa keessa darbaniiti kan biyya Saawudii. Kanaafuu kamaarreen nuti wanti gochuu qabnu hundumti keenya jechuudha gaafa hayyoonni hidhaman gaafa biyya keessatti rakkinni adda addaa ta'u qofaa miti kan sagalee ta'uu qabnu jechuudha. Hundumti keenya keessafuu warri yuutuubii gurguddaa qaban diyaaspooraan biyya alaa keessa jiru jechuudha. Mootummaan hin jiru. Nuti mootummaan of duubatti eenyu hin jiru jechuudha. Har'a silaatii mootummaa nagaa qabaatanii gaafa namni akka sareetti akkasitti rakkatu mootummaan gadi bahee maaliif lammiin koo biyya namaatti dhumaa yookaan biyya kootti naaf galchaa yookaan immoo karaa seera ta'een naaf haa gaafataman jedhee lammii isaatiif uummata isaatiif sagalee ta'a ture. Amma immoo mootummaan waa'ee jara kanaa quban qabu jechuudha. Waa'ee ijoollee Saawudii gonkumaa quban qabu. Wanta baay'ee garaa nama nyaatu jechuudha. Ijoolleen caakkaa keessa wanta adda addaa keessa daggala keessadha kan jiraachaa jiranii jechuudha. Shurtaa dheessuuf jecha. Innaa kanaafuu hundumti keessanuu bakka jirtanitti amma dandeechanii kadhannaa keessaniin du'aa keessaniin ijoollee kana wajjin dhaabbadhaa. Inni lammataa immoo sagalee ta'aa fi sagalee haa ta'anuu fi diyaaspooraan biyya alaa jiru gaafa hayyoota yookaan immoo gaafa biyyattii keessatti rakkinni ta'u qofaa miti kan gadi bahee dubbachuu qabu jechuudha. Gaafa miskinni biyya isaarra bahee akkanatti biyya namaatti rakkatu callisuun qabu jechuudha. Sagalee ta'uufi qaba biyya isaatiif lammii isaatiif dhaabbachuu qaba jechuudha. Kanaafuu hundumti keessanuu gama dandeechanii gama sooshaal miidiyaa adda addaatiin ijoollee Saawudiitiif haa iyyinu ijoollee Saawudiitiif sagalee haa taanu obboloota keenya Saawudiitti dhumaa jiraniif sagalee haa taanu
biyya isaaniitti ogalan homaa miti, biyya isaanii dachii biyya isaanii irratti illee yoo du'an homaa miti. Garuu gaafa biyya namaa keessatti akkasitti rakkatan baay'ee garaa nama nyaata. Keessafuu shamarran jechuudha. Shamarran keenya keessattuu shamarran hundumtuu jechuudha. Dhimmi kun dhimma siyaasaa miti. Yookaan immoo jarri kun waan badii tokko qabaataniiti miti. Yookaan immoo namni badii balleesse nama xiqqoo ta'uu danda'a. Garuu kan amma achi keessatti rakkachaa jiru akkuma waliigalaatti Itoophiyaa waan jedhame jechuudha. Akkasumallee Dubaay keessatti illee wanni akkasii kun deemaa jira. Asumarraan immoo dhaamsi kiyya ijoolleen Dubaay jirtan of eeggadhaa. Baay'ee fattashaan godhamaa jira jechuudha. Kanaafuu iddoo tokko tokkotti shurtaan mul'achaa jira. Koronaadhaan wal qabatee maal waan akkasii sana wal qabatee achitti illee baay'achaa deddeemaa jira jechuudha. Amma xiqqoo haasa'amaa jira. Kanaafuu hundumti keessanuu bakka jirtanitti ijoollee Saawudiitiif sagalee ta'aa fi kadhannaa godhaa fi rabbitti bu'aa fi gargaaruu sagalee haa taanuuf mootummaatti haa iyyinuu fi bakka sooshaal miidiyaa adda addaa irratti sagalee haa taanuuf ijoollee Saawudiiti baay'ee garaa nama nyaatu. Inni akkasii isiniin jedha. Kanatti aansuudhaan immoo akkuma isiniin jedhe hundumti keessanuu jecha saabskiraayib jetta sana gaafa argitan Boskiidhaan otoo itti hin bu'in akka baran dabarreen isiniin jedha. Asumarraan immoo walaa jajjabeessinu walaa guddisnu ijoollee keenya yeroo sagantaa isaa eeggate immoo waan kolfaa waan nama taphachiisu waan adda addaa akkuma yuutuubii keessa duraa irratti sin bashannansiisaa ture waan baay'eedhaan sin bashannansiisa. Kanaafuu hundumti keessanuu saabskiraayib godhaa isiniin jedha. Baay'een isin jaaladha. Onnee koorraan isin jaaladha. Hundumti keessanuu bakka jirtanitti nagaanaaf ta'a. Isiniin jedha yeroo biraa sagantaa biraa qabannee walitti deebina bakka jirtanitti